ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan Rabbii subhaanahu wa ta'ala, galanni haa gahu. Duraan dursee nagayaan galuu keenya baarakallahu fiikum. Warri gartee du'aa nuu gootanii galatoomaa, warri du'aa nuu gootanis baarakallahu fiikum wa jazaakumullah khayral jazaa. Alaa kulli haal, duuba Rabbi subhaanahu wa ta'ala galanni haa gahu. Egaa maal jettan? Ee, akkasii insha Allah. Kanaafuu Rabbi galanni haa gahu. Geenye nagayaanii, nagayaan bikka gartee dheyne. Garuu waan addaa biyya tana keessa waan garii silaan wooma gartee akka silaa akka ummata gartee gaazexanyootaatti silaa waan garii dubbatan. ومن العجائب, waan addaa dubbii gartee amrii biyya tanaa jechuu, waan ajaa'ibaallee numa agartaa. على كل حال، الاستعانة بالله, Rabbi gargaarsifachuu, khaaliqa gartee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Maal jettan? Geessanii sheeka nuuf hima yaadda. Ee, nagayaan dhaqe, nagayaan seene Finfinnee, maashaallah, alhamdulillah, nagayaan Finfinnee dhufe. Garuu Finfinnee waa hedduun arku jira, waa hedduu arku jira. Egaa waan ajaa'ibaa maal agartee, maal daawwatte yoo jettan, hangumaan irra dhufe kanatti sa'aa 8 irraa hanga gartee sa'aa 11tti waan ajaa'ibaa arke, waan addaa arke jechuudha. Egaa waan ajaa'ibaa ايوه ما شاء الله يا اخواني. بس wanni duuba Rabbi subhaanahu wa ta'ala يفعل ما يشاء. Nama garii Rabbiin ol fuudhaa, ka garii gabbuusaa, ka garii kuma fedhe godhaa. Egaa yaa ikhwaani, Waan ajaa'ibaa waliin an arkee gaafa dur ummanni ummata kana wali qabeeti tishartii gartee footoo qabu. Tishartii footoo qabu nu uffadhaadhaan maallaqaan nama kanaa kannanii ummanni uffata. Akkas boksii miti. Ta dur dubbii dur hin beeytanii dubbii dur. Dubbii dur jechuu. Maallaqa sii kannaniiti nu uffadhu siin jaan. Amma immoo tishartii gartee footoo namaa qabu ka karaarra bikkayyuu gurguramu Rabbi nu garsiise. Ka guraageenis karaarra gurgurtu, dukaana cufa irratti gartee tishartiin gurguramuu jira. Tishartiin kam yoo jette, tishartii gartee tishartii Abiyyii fi Kalammaa jechuudha. Odoon akkana karaa dabruuti ijoolleen dhalaata Amaaraa takka waan jetteen gurbaa gartee rarraafatee gurguru. Meeqa gurguramu jira beektanii? Waan harkirraa isinii himaa beekte, waan biraan seennu, waan biraan seennu, waan hin arkeen isinii himaa, waan hin arke waan arkeen himaa. Duuba ee tokko tishartiin nam lama, tokko Lammaa fi tokko Abiyyi, tishartiin tokko immoo Abiyyi kophaa waan jedhu achi gubbatti Ingilizanyaanis, Amaaranyaanis, Oromanyaanis katabamee jira. "We are with you" jedhaniin. Sigalee go ahead gartee buutiksii Boolee Mikaa'el tana, Boolee Mikaa'el tanaan dhufee jira. Buutiksii gartee Boolee Mikaa'el, buutiksii ni beektanii, dukkaana gartee huccuu gurguran kana. Boolee Mikaa'el kana takka takkatti itti kaayaniiti gartee kanatti wanni ta gartee huccuu irra gurguran tana kaayanii gurguru jiran. Ka qarshii 500 ni jira. Ka qarshii 300 ni jira. Ka kooppii gartee feeka xixiqqaa dhibba hanga 200ti. Hanga 200 maallaqaan namni bitachuu jira. Maallaqaan namni bitachuu jira. San akkasii ati alaa kulli haal duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala yuqallibu kayfa yashaa. Dubbii garuma gaggalcha haaliqni. Birrii 10, qarshii 10 moo, wanni qarshii 10 hin jirtu, lakki. Wanni qarshii 10 hin jirtu. Ka fuudhanii irra laxxafanuu qarshii 10 hin jiru abbaa. Wanni qarshii 10 hin jirtu. Irra xiqqaan 150, 200. Namayyuu bitatee qabatee taa'u deemu jira, namayyuu. Namayyuu jechuun waan nama ajaa'ibsiisu. Ka deemu gartee tanuma haasawa. Ka deemu tanuma haasawa. San akkasii waan agarreerraa isinii himna. Mimmaa re'eeyna waan garreerraa. Egaa waan garreerraa waan addaati. Osoo Rabbi asuma siin fideetuma gurrumatti waan uummanni haasa'u, waan Soomaaleen haasa'u, waan Amaarri haasa'u, ta Oromootti dhiisuu dhiisi, waan uummanni biraa haasa'u uummanni egaa lakki ilaama nuti haa agarree ka Abiyyi kophaa, Abiyyi kophatti, Lammaa fi Abiyyi sanuma agarre. Ka biraan garre, ka biraan agarre, ka biraan agarre. Wani na ajaa'ibsiise ani dukkaana cufa gurguramu. Beektaa, namni karaarra deemee hundi jaame amma dukkaana cufa gurguramu. Reedoonnis akka ajaa'ibaatti gartee waa dibbeetumuumi, dubbiin dubbiin jabduudha. Akkasi laala laala, namni kun akkatti guutu gartaa, laala akkatti itti fedhu bara haasawa haasawa wanni kan. Egaa yoomma haasawa kanatti fufne namni 10,000 ni seenaa beeka. Yoomma haasawa kanuma qofa goone. Namni kumni tokko ni seena. I'm sure. Akkasii fedhaaba namni kun haasawa. Egaa yoo kanatti fufne namni kumni tokko ni seena. Dhugaan baana bar waan achi teessan duuba dubbii dubbiin boru gaa yoo rabbi jee boru laal namni kun tokko hafuun taa'u waan ajaa'ibaa ani amma ol hin baane ganda koree gartee uummata islaamaa kan kanaan agarree meegaa ganama laallagaa ganama ganama ni laallaami laazima laazima dhaynee laaluu teenya waan deemu. Egaa akkasi ijumaan laalla dhayneetuma dhayneetuma daawwannamee waan jiru gartee waan jiru gartee daawwachuun gaarii. Akkasi duuba dubbiin saboo illaa dubbiin taruti halaalaa dhageenyu faa miti waan ajaa'ibaatu namatti hima uummanni. Waan ajaa'ibaa waan amma asirratti dubbachuu faa hin taane jira. Borullee live oduun live fiiguu haala harkaa darbaniif deemtaan. Akkasii inshaallah warri live dabarsu hedduu jira. Hedduu jira. Miidiyaan cuftii ni dabarsaa. Facebook irratti eeggadhaa inshaallah. Miidiyaan cuftii isiniif dabarsaa. Firii wanni cuftii. Maal jettan? Ee dubbise yaaboo ustaaz anas naa bilbilee jira. Naa bilbilee jira yaaboo. Akkasii obboleeyyan keenya namni yoo ati yoo dhufte wama addaa gartaa waan hedduu gartee garaa si nyaatti siis ni gammachiifti osoo dhuftaniituma agartanii namni wanni isin godhuu hin jiru dubbiin dubbii ajaa'ibaati. Dubbiin beektaa oduurra harkaarra oduu barbaaddaa sani harka harka ati live yoo kana laaltu ni ajaa'ibdaa hoo. Sigalee ni ajaa'ibda. Hay maali dubbiin tun hangam takka akkanatti khaxara taatee dubbiin egaa akkamii kana dubbiin jabaattee namni ni ajaa'iba. Ni ajaa'iba. Hay haramii dubbiin tun hooma addaati. Garuu nama gammachiifti. Akkaataan gartee namni kun gartee namayyuu haqa isaa argatuun tun wallaahi wooma gartee beeyta rabbii illee jaalatu. Wooma rabbii illee subhaana wa ta'ala jaalatu barbaachisa wanni kanaa. Akkasii takkittiin gartee ati wanni hedduu gartee namni kun jaalala ajaa'ibaa qabaachuu wanni beeytuun kadeemu gartee harka deemmachuun kadeemu tishartiin harka deema bitatee jechuudha. Bitatee. Ee OMN seene OMN live dabarsuu deemu. OMN illee live dabarsaansa. OMN gad seene boru live dabarsuun oolu OMN illee. Boru live dabarsa OMN isiniif dabarsaa. Akkasii waan ajaa'ibaati. Kadeemu gartee dalayduu mangistii qabii maalii qabii bar tokko bar tokko takkaan na kofalchiise gartee naddoo takka takaraa bita isti hamda hamda jetteen gartee abiyyi noo jetteen aaw inkaa ganzab dubbiin hin jirtu si galee dubbiin wauma gartee rabbi biraa taate rabbi subhaana wa ta'ala yafaalu maa yashaa nama beektaa gidee ati dhukkooytee daaraa taate suma dhagaya garuu dhaga'e rabbiin subhaana wa ta'ala rabbi khayruma rabbi haa godhu khayruma rabbi haa godhu. Akkas jenna inshallah. Waan agarreerraa tana isinii himna. Taarraa agarre tazaa 8 irraa hanga gartee zaa 11 waan garreerraa akka gartee Aayidul Qarniin gaafa kan Ameerikaa dhaqeeti Ameerikaa latii reeytuu haa jee. Ameerikaa latii reeytuu haa jee. Ameerikaan arkeerraa jeeti himee beeyta. Akkasiimmaa wanni agarre waa hedduu. Wanni isinii himne immoo waa xiqqumaa beeka. Galee wanni agarre waa hedduu. Ammaan tana Oromiyaa jirtaayii beekamaami. Beekamaami kunoo. Moo daataa kanaatu wanni si shakkisiise. Naayiroobi jira daataa kanaa si shakkisiise hin shakkin. Hin shakkin. Akkasii beeyta Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wayita gartee wastaciinuu bisabri wastaciinuu billaahi wasbiru wayita jiru alisti'aana. Firoonni gaafa gartee Muusaan Firoona biratti guddate. Akkasuma kusii miti. Dhiirti gariilleen uummata bira guddatteetuma as baate. Dubbiin gartee dubbii ka Firoonaatii fi Muusaa san taate. Awalam nurabbiika fiinaa saboo Muusaa jeen Firoonni hay manuma kiyyatti guddattee ati dubbii fiddee. Sigalee? Ameen yaa Akkasi tanaafuu ati wanni cuftii waa takka bayta amma dubbiin qabdu miidiyaas rabbi walabsee walaba godhee sheekanas eessa isin biraa dhaqe ani wayii sheekanas bira hin jiru warra ani sheekanas bira hin jiru warra bahee jira biyyaa bahee Naayiroobii gad lakkisee bahee ani bikka biraa jira ani Finfinnee jira akkas inshallah tanaafuu duuba akkasii duba rabbiin yuqallib kayfa yashaa akkuma fedhe gara gaggalchaa duuba jabaadhaa mee boru waan dhageessan waan boru gartee dhageessan miidiyaa adda addaa hordofaa insha Allah.